بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya barattoota barnoota sarfii, barnoonni keenya ka matna albinaa'ii kitaaba xiqqaa madaala dalagaaleedhaa yookiin yoo ficiliileedhaa namaa himu sanii arra kutaa torbaati. Kutaa torbaarra jirra. فقال المصنف رحمه الله تعالى، خنوك كان جبان متن البنائي: الباب الرابع، فعل يفعل موزونه علم يعلم. هنا أكا خنا بابني أفرفالا. الباب الرابع من الأبواب الستة، باب جهن فعلي حرفي سديتي في قائمي خجن سن الرا. بابني أفرفالا مال الرد فمدالسا كم جنان؟ فاعل يفعل بكسر العين في الماضي وفتحها في المضارع. أكم جنيني؟ عالم أكا خنا جتشو. فعل يفعل، فعل يفعل هنا ميزان خنا خفيل الرفدوتين. موزونه مدالما نساء علم يعلمو، مدالما بابا أفرفالا علم يعلم فكيداف. مثلا tokkicha kana qofaa miti، ka kana fakkaatu jechu. Alima fa'ila irra keenye, ya'lamu yaf'alu irra geessina. Haala saniin kunoo baabaanni afraffaadha madaalli isaa akkanatti dhufaa jedha. Fi'iliin maadiin kibdaa walakkaan isaa عين الكلمان isaa kibdaa qabaate maadii keessatti, mudaari'a keessatti عين الكلمان yookiin walakkaan kalimaan isaa fataa qabaatu. Kana أستي وني بابو يعني بيه قبنو، هذا الباب هو الباب الثاني في الماضي، لأن الفعل الثلاثي هي ثلاثة أوزان فقط: فعل أي ثلاثة أوزان فقط، فعل نه نشر، فعل نه علم، كما نحن هنا فعله كما سيأتي. Wanni beekuu qabnu baabni afuraffaadhaa ka jiru kuni baabuma lamataati fiilii maadii keessatti ilaala. Arra jijjiirre malee baabni sadeen dabre, baabni duraa ka lamadaa ka sadaffaadhaa cuftinuu fiilii maadii keessatti baabuma tokko jedhama jechuudha. Baabuma facalaati, hin jijjiirre. Ciin alkalimaa ilaaluu qabdan, fiiliin isaa maadiin walakkaan isaa hin jijjiiramne. Gaafa baaba duraa, gaafa baaba duraatis فعل يفعل jennee، نصر ينصر، nasaraanis walakkaan isaa nasara fatuma qabaa miti. Gaafa darabaatis kunoo gaafa yani baaba lamadaa akkasuma, gaafa baaba sadeeffaadhaatis kunoo baaba fatahaasan akkasuma jechuu. Maaliif sadeen dabre suni maaduma laalaa? Fi'iliin maadiin ogu takkallee lugaa arabaa keessatti sulaasii tahee fiilii harfii sadii tahee walakkaan isaa fi'ilii maadii laallaa yani madaala sadii irratti malee numan dhufu. Tokko facala jennee fata dhufu, tokko immoo facila jennee kunuu irraa kana walakkaan isaa kibdaadhatti dhufu, kasadaffaadhaa habaaba gartee gaa shanaffaa kanuu dhufaa jiru dammaa ta'uu facula jennee kunoo fi'iliin gartee. Amma asitti wanni beekuu qabnu dheeressuudhaan malatti baabni kun yoo fi'ilii maadii ilaaltan mizaanni isaa arra jijjiirame malee hin jijjiiramne immaan dura. Baaba lama daati jedhama. Baaba afraffaa jechuun mudaari'a laalleeti, kun isin hin dhibin, fi'ilii mudaari'a isaa laalleeti. Asitti maas wanni isinii himu baabni afraffaa kanaa fi baabni jahaffaadhaa ka dhufaa jiru baaba tokko. Baabni jahaffaadhaa ka dhufaa jiru baaba tokko odoo walitti aansee gaarii. Baaba afraffaadhaatii fi ka sheyni keenya Sheekh Abdulaziz ji'u hafizahullahu ta'ala odoo namaa walitti aansee bareedaadha jechuu. Maaliif? Baaba fa'ilaa kanaatu mudaarin isaa akkaataa lama dhufa. Kanaafuu maaliif fa'ila yaf'aluu fi fa'ila yaf'ilutti waan dhufuuf. Mudaari'a keessatti fataa ta'etti takkaasii kana calima yaclamu laamsan laallee fataa ta'ee waan dhufuuf, ammas kibdaa ta'ee waan dhufuuf hasiba yaxasibu kanuu dhufaa jiru. Maadii yoo laallee cufti isaa baaba fa'ilaati jedhe lamaan, baabni afuraffaadhaatii fi baabni jahaffaadhaa baaba tokko jaama akka kana. Kanaafuu gartee odoo walii aansee gaarii jechuu, baaba gartee shanaffaa kana booda aansee baaba lamaan kana odoo walii aansee gaariidha. Kanaafuu wanni beekuu qabnu har'a baaba kanaas baaba afuraffaa kana kunoo asitti wanni kanaan madaalamu maali yoo jenne, kunoo fa'ila yaf'alu gaafa jenne alima ya'lamu faadha raffinna fakkiidhaa fi mallattoon isaa maali jennaan, وعلامته أن يكون عين فعله مكسورا في الماضي ومفتوحا في المضارع. نما قال mallattoon gartee baaba afuraffaadha kamadaalisa fa'ila yaf'aluudha, walakkaan fi'ilisaa kamaadiidha kibdeeffamaadha fa'ila jenne, kagartee mudaari'aa fataadha qabaa ya'lamu jenne. Asitti kitaaba dubbisuu odoon hin ta'iniin duratti baabni afuraffaadha kun akka jaan warri sarfii walakkaan mudaari'a isaa dammaa ta'ee hin dhufuu jedhan. Baaba kana baaba calima jennee miti. Facila ciinsan gartee gaa walakkaan isaa kibda qabaa miti jechuun ani madaala kana. Aynil kalimaan isaa kibdaadha yookiin kasaraadha qabaami. Inni kun mudaariin isaa akkaataa lama dhufa qofa. Tokko fataa ta'e yaclamu jenna. Kaan ammoo kibdaa ta'e dhufa jenne baaba jahaffaadhaati. Hasiba facilaa miti ree, yaxsibu jenne madaala lama dhufuu ta'a suni. Kanaafuu hay isa kana waan baaba afuraffaarra dhufu. والباب الرابع هذا لا يأتي مضارعه مضموم العين جل ولكان سادا ما تهندف أكم تهندف فتاة تهتي في كسرة تهندف ملئ مالف جنان لاستكراههم الكسرة والضمة الثقيلتين المتخالفين في باب واحد جن كسرة في دمانتني واول لبو الفاتو تك كلمة يعني حركة الفاتو جنين كسرة لين الفاتو لا دمان غرجب دولا جنة دورانو دبرسينه أكخنا بابا تو خيستين دفني كسرة مادي خيسة غوني فكيراف دما فيلي مدارع غو خيسة غورون انتهو أكم جنيني فكيراف بكتنا تما علم يو جنة عين الكلمة لا من سم كبدارة قبامي يعلوم هنجنو علم يعلوم هنجنو قال يعلم جنة ملي غافا حسبا فا يحسب جنة كبدا قونا ملي اندفو مالف جنان يو كانتاتي باب هدو الدفا يعني كلمان هدو جرا فضيلة يفضل نعيمة الست ركعات نعيمة ينعم ميتا يموت أكنا جاني نعيمة غافة جنة فاضلة بابا فعلاتي نعيمانيس ميتانيس جرخنوه مادين كبدات هيتما مضارع خيسة دماتين دفن يوجان خني لغة لماتو ولما والسيني جانيني ورسر فيها ستي قاموس فلالو ختامو خيا ولالو دنديسني بابا أدى ولي بابا أدى ولي فودمي مادين مزال برار رافودميتي مدارنينس خبرار رافودمي جان أما نعيما يو فودني تكاو فاضل ما فودنو مي خان مدرا فاضلا يفضلو سلا فاضلا يغتاتي بابا مال رجل فاضلان فعل الرجل خا فاضلا فاضلان علم هنو فاضلا علم مدال فعل الروان جروف سلا مدارنيس كم دفو قبا akka asii kanatti yaa fadila kana yafdulun jennu fadila yafdulun jennu akkam jenneefinna yafdalu jenna yafdalu jenna malee yafdulu ضاد سندما goonee hin finnu nacimalleen akkasuma kuni warra lugaadha هذا كله يعني من تداخل اللغتين جانيتي وان بابا بابا والكيس سيني akka kana مفعل مادين نعيما بابا فعل رد فيتما مضارع نساء. Baaba nasaraarra dhufaa jedhan yansuru ka jennu sanitti. Akka kana maadiin fiilii gartee gaa baaba kanarraa yaani fakkiidhaaf baaba alimarraa fudhameeti mudaarinni baaba lamadaarraa akkasitti mudaarinni baaba dura akka qaraan isanii baaba duraarraa fudhame nasara yansuruu akkasanii ta'e akka yansuruu ta'e fiiliin akkanaa hedduudha jira. Bal'iseetiin achitti barreessee katabee Shee Alii abbaa talxiis faas akka inni jiru sanfaarra achittis waan biraataniin katabeen qaba, dheeressuun hin barbaadamu, laaluu dandeessan asitti. Kanaafuu har'a gabaabinaan baabni afuraffaadha. Baaba maal jenneeni? Facila yafcalu akka kana gaarii wanni kanaan madaalamus kana jenne. وبناؤه أيضا للتعدية غالبا. Baabni kun maaliif kaa'ame? Waan nama dhibaatii qaraana bira kutuu qabna. Baabni kun ammaas akkuma amma duraahu mafuula qaaruudhaaf jenne, littaadiyati mafuula qaaruudhaaf غالبا hedduu akkasii. غالبا maalirra nasabamiyyaa tokko alaa madaa nusiba غالبا? Gaaf tokko odoon gartee gaa biyya Yemen markaza warra sunnaatti akka gaaritti gartee gaa barsiisaatti isanis akka gaaritti ilaana godhanii darsii akka ajaa'iba karaa isu jirru haa achi turre. Kana baratu yani barsiiftonnummaan gartee warri barsiisan gaa biyya Arabaatti barsiiftonni namoota markazuma sheeka tokkotti warri barnoota cufa barsiisu namoota adda addaan gaa waan barnoota barsiisu qaba. Akkasitti lughatan jechuma irratti wal lolanii, lughatan alaa maadaa nusiba akkuma gaaliban jechuu kana kalimatu lughatan. Amma fakkiidhaaf yoo takka fudhattee الطهارة لغة yoo jette maalirra nasbaa ta'e jedhanii hanguma kana ol kaasanii dhaabanii kan nuti kitaaba daalaanuma faa shari'aa jarrunfaa keessa dhukkeessinee biyya teenya bira kunne kana akka gaaritti alaa maadaa nusiba jedhanii akka gaarii wal lolanii kunis gartee akkasitti kaa'ee waan adda addaa jedhanii olii gadirraa akka gaaritti namuu kun gamaa gamana. Anaa gaafa san dhukkubsatee bakka takka ciisu haa mana غرفة المرضى jedhanii jira, mana gartee dhukkubsataan hogguu dhukkubsate keessa seenee taa'u. يا أبا عبد الله على ماذا نسب لغة؟ Kun achi maktabaa seenee koree kitaaba hunda garagalchee maktabaa gurguddoo jirtu tana akkasitti xullaab warra sunnaati akkasitti لغة نسب على التمييز وأيضا على إسقاط حرف الجر جئتين ونرى النسب مالي تمييز أسنتها أماس حرف جر الراقة تميس لغة من جهة اللغة جيتشو اسم بمعنى من مبين النكرة ينسب تمييزا بما قد فسر. معنى مني أبو قباتي تمييز تيتي خمجي كم مالك جوسني لغة من جهة اللغة تكامو إسقاط حرف الخافض يعني حرف جر لا تراقتمي لغة بكجان. النظافة في اللغة، الفلانية في اللغة هنجاني هدو خناته غرت تكار في جر راقتمي لچوتي تها خنو أكيد كمانو خنا لچوتو تها كتابة خيزتي قسم إبسما جرا إيه خنيس أما خنيس كسنتها غالبا نس في الغالب أكسني جيتشو منصوب على التوسع بإسقاط الخافض يعني في جر لا تراقتمي تنافي على التمييز يعني نلچوتو نتها خانما فا وقونا من سقافة على ماذا نسب جيتشو دنديساتيس نحوي نمني والقافة كي بداتي أنا مني قرأ براتو ولين تتقوم بريدونا خنا فردانا كنا غاري لا علمي نما علمي نما خافتي نما قرت علمي قواني هندو علمي قواتشيفتي قنافو خنو كنا جيتشو خنا كستي تنك أكم كنا. يقول أبو عبد الله منسوب على التمييز ومنسوب على التوسع بإسقاط الخافض. إبراهيم جاني أو akkanan jiru nama biraatu iraaba akka bira godhee beek خطأ iraaba namni biraa iraaba akka bira goonaani. أبو عبد الله يقول كذا، أبو عبد الله نبي؟ هل هو نبي؟ أما يخطئ؟ يعني هذا رسام بكتنا اللي جيسي أبو عبد الله. Nabi inni kan akkana hin dogoggoru, akka inni jee sun sirriidha. Laa, mee maaltu bakka tanaan nama gahe? Akkasitti jabaatee namni qara'uun hedduu barbaachisaadha. Kana ilmuma biyya teenya sani qaraan akka isiin itti kabajaa qabdu. Maasha Allah, barnoota namni bakkayyutti abbaadhu dhaqanii sabumaa qaraa jedhanii, ilmi bakkayyuu deemanii sabumaa jabaatee qara. Biyya feete dhayxuus akkasuma jabaatee namni qara'uu qabna. Kanaafuu kun akka kana jecha wabinaa'uhu aydan akkana. Baabni kun wanni kaayame, baabni afraffaadha ka facila yafcaluu kuni maaliif kaayame jennaan, akkuma amma duraa'uu daddabarsine sanii, littaadiyati gaaliban, littaadiyati mafuula qaaribu fi gaaliban hedduu keessatti akka kanaa takka ji'a hedduuti. Waqad yakuunu laaziman, gaaf garii gabaabaas ni ta'a. مثال المتعدي، مثال الفعل المتعدي، fakkiin fiilii dabree موصوفة irraa gatame hajaan kanaama ibsama. Minhu, fiilii gartee baaba kanaarraa, nahu علم زيد المسألة, زيد beeke maal? المسألة, gaafiisan ilmii san beeke. فإن العلم القائم بزيد واقع على المسألة التي هي المفعول به. علم وجوجا maal beeka? علم زيد yoo jette maal inni beeke? Maal woggujan mafuula barbaaddi gaa, mafuula tokko barbaaddi, akka kana مفعول به. Alimaan maal irraa woggujan dalagaalee qalbiidhaa takka beek, qalbiidhaani beeke, mafuula lama barbaaddi sila. Gaafa yani alima maanaa arafaa jedhaniiti, arafaan mafuuluma tokko qaaraa yoo san taate malee, kaasii kunumma علم زيد المسألة jechuun عرف زيد المسألة, zayti gartee waan kana beeke jechuudha. Maaliif mafuula tokkotti qaara? Akkama maalikuu khulaasaa keessatti je'ee, لعلم عرفان وظن تهما تعدية لواحد ملتزما. لعلم عرفان, علم معنى عرف jechuudhaatiif, وظن تهمة, ظن معنى يعني تهمة, يعني نبرة jechuudhaatiif, تعدية لواحد جي مفولة tokko qaaruun taadhaa fi kana qabsiifame mafuuluma tokkotti qaaraa. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. ربنا كان والله أخرجكم إيه، ربي نسيسن باس سني الله نسيسن باس من بطون أمهاتكم, garaalee haadhowwan keessanii keessaayii, لا تعلمون شيئا, kawaa takka illee hin beeyne. Kunoo mafuuluma tokko qaarega, لا تعلمون jennee miti, لا تعرفون شيئا jechu, kawaa takka illee hin beeyne, mafuula tokkotti qaare jetti. تعلمونaan fiilii fi faayilaani beeynaami, شيئا مفعول به dha. Kana mafuulli tokkorraa gatame yoo jedhan inni taha. As keessatti akka gartee gaa jennu, علم زيد المسألة حقا yoo jette mafuula lama daafiddee fi kunoo akka kana jechu. Gaarii, baabni kuni mafuulatti qaaraa jenne. ومثال اللازم، ومثال الفعل اللازم akkami gujan? Gabaabaan isaa fiiliin baaba kanarra dhufu, baaba فعل يفعل irratti dhufu kan qaare na, وجل زيد, zaydi sodaate, sodaa guddoo ja'ani asif bal'iseetiin hime. Gaari, الوجل محركة الخوف جو فيروز آبادin qaamus keessa sodumaan sodaate ni baarage cufaawuu ni tahaa. Kana kunoo akka kana وجل زيد. Duba wajilan baaba facilaati jechuu garree, fiilii mudaariin isaa akkamin dhufa? Fiiliin mudaariin isaa akkaataa afurit dhufa, lugaa afurii keessa jira. Ka duraa يوجل, nahu وجل زيد يوجل, kanaatu aslidha jenne. يوجل jenne, waawiin dhufne, يوجل ni sodaata jechuu. Ka lamadaa immoo وجل زيد ييجل, waawii sanii ya itti deebifne, yoo ta jenne sanii waawii san ya itti deebifne, ya'iitu irra sabloodha jedhanii yoo ييجل. Kunoo mudaariinni وجل ييجل dhufammaas lamada. Ka sadaffaadha ياجل, وجل زيد ياجل, afaan keenya wanuma fakkaata. Duuba kunoo waawii san alifit deebisanii ياجل. Mudaariyaa وجل akkatti fiddu wallaalin وجل زيد جان وجلت. Wajilat quluubuhum. Mee wajila kana mudaari'a isaa namni naaf yoo siin jee kunoo kanatti gadi hiriirsite. Ka sadaffaadha yaa jalu jenne. Ka afraffaadha ammoo yii jalu. Akkasittis fiduun ni gaya. Yii jalu harfii mudaari'aa san kibdaa godhanii waawis ya deebisanii akkana yii jaluu akkana. لعمرك ما أدري وإني لو جلو على أين تدعو المنية أول أكول لسان جيساني. لعمرك jiruu keetiin kakadhee jan kun kakuuni tahaa yoo jan kana ulamaa'iin waa sadiin irraa dubbattee ulamaa'iin hedduu ka gaarii ibsaniiti. Akkuma Rabbiin gartee gaa quraana keessatti dubbatee la'amruka je kakuu Rabbii waan fedhen kakata kam Qayyim baanu waan fedhen kakatuudha qaba. Kanaafuu gartee sun akka Ibnul Qayyimii fi ulamaa'iin gurguddoon cuftirraa himanii kakuudha. Rabbii san keessatti suni kakuudha. Isiin ammoo amrukaan kakuudha yoo jan waan Rabbiin ta'iniin kakatuun je'amtu jedhanii ulamaa'iin hedduu irraa dubbatte waa sadiin deebii irraa godhani. Kana bal'ina namni fedhe kitaaban ulamaa'ii gurguddoo meeqaatame kun gartee gaa dubbii takka illee hin qabuuti ni gayaa hadiisa sayya keessattis dhufte nabirraahis dhufee jira. Kanaafuu gartee gaa tokko akka Abuu Zaydi baanu yoo kakuu taate dhorkaadha waan Rabbiin ta'een kakatuun hin gayuuhi. Oggootaan hedduun jechuma afaan namaarra waan yaa'e jechu kun. Kalimuma gartee gaa kanumatti afaan namaarra kakuu taate tun kakuun ittiin fedhamin afaanirra yaatu sanii ja'anii hedduu bal'isanii gartee garraa dubbatanii jirani. Baasii ajaa'ibaa ulamaa'in gurguddoon cuftirraa dubbattee jirti. Akka kana sawwaan hin dheeressuufi miti. Kana gaarii. Kanaafuu arra wanni hin deemuufan tasanii bakka sanitti hedduu dubbatamtee jirti. Hedduu ulamaan ibsarraa godhanii. Kitaaba Abuu Zaydii mu'jamu manaahil lafziyyaa sanfaatti deebi'ee namni ilaaluu danda'a. Akka gaariitti achitti isininis irraa ibsee jira. Ulamaan meeqaatame irraa ibse. Duuba kanaafuu kakuusii miti jechuma afaanirra yaate yoo kakuu taate ni dhorkamti. Kun jibbaadha warra jee jira huwa takka illee humaan qabdu jechuma afaanirra yaa'ee afaan namarra yaa'u tokko. Akkasaniiti akka sakilat ummukaa fi waan adda addaatti fidanii ulamaan hedduu irraa dubbatanii jiranii. Kana namni ilaaluu fedhe kitaaba Bakrii ilma Abdullah Abuu Zaydii sanfaattis deebuu danda'a. Fataawaa ulamaa hedduu ulamaan hedduu irraa ibsaa jiran. Akka kana kakumaa humatumaa hin je'amu jedhanii hedduu irraa dubbatanii. Kanaafuu har'a asitti wanni jennu la'amruka maa adrii akkuma afaan isaanirra yaa'u jiruu keetiin kakadhe ani waan beeku kakuu yoo taatee dhorkaadha jenne afaanumarra yaatee dubbatanii kakuun ittiin fedhamne jedhanii wa innii la awjalu kunuhu awjalu jechuun mudaari'a fidee kanaatu asliidha awjalu akkuma gartee gaa yoo awjalu jenne sani ani nin sodaadha. Alaa ayyina ta'dul maniyyatu awwalu dhiiroon ulamaanurraa gartee kamitti duuti dura dhufti kanarraa ije awjalu jechuu kana معناه نين صداد جچودا تكما شوكان فان الوجل الخوف والفزع جاء تفسير خيست بك قران سنتي ميتي خنا غا است وان بلسه دبدين قبا خنا بابا غرتي غا وجلال وجلان بابا فعلات مادي خيست غر مضارع كم في ديو سنجان خنو خنا بيخي أستي بابا خنا خيست ودون في النندرتي كتاب خي خيست قسمتين دبده. هل يجوز تفسير الفعل اللازم بالفعل المتعدي والعكس؟ أستي فيلي غبابا ديرا داني خون نغا ديرا غبابا ني خون جچون فعل ما نو غلي ديرا في غبابا جچون كشيني خيني تولان بانو حفظه الله تعالى اقول افسروا ديرا دا جبر خسران فان غاب غري ديرا غاب غري غبابا تي دفا ككنا خن اما فيلي لما يعني تكو غبابا لازم جنين تكو متعدي خجن فيلي لما كان وليني خون نغا وجان akka gartee kitaaba furuuqa lugawiyyaa jedhamu keessatti Abu Hilal Askarii jedhanfaa hin gahu jechuu kenna la ni gaya. Maaliif sajaa'iin hoggaadha dubbatu. Haashiyaasaa kasharii qaxrii keessatti jirurratti hoggaadha achi keessatti hoggaadha dubbatu. Bakka Ibnu Hishaam sah bimaan askot wama bimaan akfuf je'utti ismal fiilii dubbatee. أشار بهذا إلى أنه يجوز تفسير القاصر بالمتعدي. أسكيستي نجايا هيخون في ليغا بابا ديرادان هيخون نجايا أكسم وعكسه جفالان ساتيس. مالف جنان فإن مهجا جتي مهجا أمو لا يتعدى هنقارو غبابا لا وقفف متعدين جا هنا خني قارا لا مفولتي قارا أتشتي من الشام مه جنان وقفف جي وقففين مهان لازمة غبابا لا سن فيلي مانا غرتي غابكا بيجي سن غبابا لا وقففين متعدي لا جتشورا في كاميني في سجيبي فا خيستي تيجي دبته akka kana asit deebi'ee ilaaluu danda'ani. Kuni kana kalamadaa kana keessatti ammaas baabuma kanarraa baabni facilaa kun baabni facila yafcaluudha. Baaba kana maaltu irra dhufa hogguu jenna wahuma gartee dhukkubaatu irra dhufa jechuudha. Takthuru fihi alcilal wal ahzaan jan baaba facilaa kana hedduu dhukkubaatu irratti heddummaata. Fayyaa waan faallaa walii jiru fayyaa fi dhukkuba saaqiimaa بابا خمر الدف سقيمة فعلة سليمة مريضة بريئة حزينة فرحة أكسما ونقرتي عيبي جاني وني أداتيس أسما فارت الأفتي أكا خنا خنا قرتي قا ملتي آلي خون كنا أما في الرأس مرتي آدم إلى هنا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله.